Duraanii koo. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota keenya, gartee egaa sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Guyyaa har'aan tanaa guyyaa 14ffaadhaa jirra. Gartee bakka tana iddoo waajjiraa kunoolaa iddoo amma hiriirri deemu jiru kana. Kanaaf gartee egaa mee namoota tokko tokko jidduu inni yaada irraa fuudhaa jirra. Haalli gartee rakkoo bakka tanaa gartee isaan danda'a. Walqixxee eegaa ati jira akka hiriira wajjin. Masnoo Wood. Hordoftoota fi deeggartoota channel Masnoo Wood. Subscribe, share, like godhuu hin dagatinaa. Eeyyee, maal kana qofa maarree, channelli Masnuud kan qeeroodhaa fi qarree saba gamtaan ka'ee diina ciree haree itti dhiyaadha. Oromoo, alhamdulillahi rabbil alamin jedhame. Waaqa galfadhaa, galata galfadhaa waaqa. Injifannoon irra kan keenyaati. Injifannoon kan ummata dhugaati. Kan obboleeyyan keenyaati. Injifannoon dhiiga obboleeyyan keenyaa irra injifannoo wal jalaan balleessinaa bee. Ilaam ilaameedhaan wal jala ni deemna. Ilaam ilaameedhaan wal jala ni deemna. Ni deemna. Kanaan booda asiin sochoonu. Amma furmaanni keenya nu dhufutti asiin sochoonu. Afaan tokko taanee dubbanna. Taa'umsa ofumaa keenya haa kenninu. Mataa keenyarra obboleessa keenyatti boksiidhaan walitti fiigu, obbolaa keenya dhalaatti boksiidhaan walitti fiigu walirraa qaban. Na'umsa bakka kanaa eeggannee, na'umsa naannoo kanallee eeggannee wal akka wal kabajnee haa jiraannu. Isinii galee? Amma hireen keenya, furmaanni keenya nu dhufutti bakka kana akka tokkoon keessan hin sochoone. Maaliif? Dhiiga obboleeyyan keenyaatu nu fidame. Nuti waan biraa nu fide bakka kana. Dhiiga obboleeyyan keenyaa nu fidame nu fide. Namni dhiiga obboleeyyan isaatii dhufe ilaam ilaamee bakka kanatti haa qabaatu. Tolee, walirraa haa jedhu. Booksiidhaan, uleedhaan walitti hin deebina. Seera qabadda. Bakka kana dhalaa keenyas, dhalaa keenya, dadhabaa keenyas, laafaa keenyas, jabaa keenyas wal kabajnee, beekaa keenyas, wallaalaa keenyaanis wal kabajnee waliin jiraanna. Waliin jiraanna. Waliin jiraanna. Afaan keenya tokko, kaayyoon keenya tokko, sagalee keenya tokko, tokko miti. Nuti tokko miti. Tokkoon keenya tokko miti. Har'a injifannee irra man injifanne. Injifannee irra man injifanne. Injifannee irra man injifanne. Kan nutti jiru immoo, kan basaasummaa nutti fidu immoo numatu acheeffata as keessatti. Nama basaasummaa nutti fidu as keessatti numatu acheeffata. Dhageessanii, basaasummaadhaan, oduudhaan ni shororkoofna. Oromoon ni shororkoofti. Oromoon ni shororkoofti. Ni shororkoofti. Kalaas, akkasumatti koree naa'umsaallee gargaarreetti. Koree naa'umsaallee gargaarreetti as keessatti jechuudha. Naa'umsa keenya mataa keenyaan qabannee bakka qabnu teenyee, waan qabnullee walii qoonnee, isan qabnee kenninee asuma teenya laal. Oromoo, dhiifa manaa godhati. Isinirrallee beekaa ta'ee miti ani wallaalaa isinii gadi. Isinirrallee beekaa ta'ee miti. Magarsaa nu dhiyaatu isin jedhaa jiru Magarsaa. Ahmad Magarsaa kuna gara kana jira. Gara kana jira. Kuttaa. Wallahi. Hello. Seenne bonuti seenne achi keessa jirra. Warra dhufee asitti basaasa dhufee nu barbaade gumaa isaanii isaan Dhuftanii isin? Nutu isaan kakkanas. Yalla defa watta defa. Nutu irraa kafalan. Akkamiin kafalan tasgabbaa'uun Keessa jirra seenne bar. Nama tuqinaa jamaanii tuqinaa. Seenne seenne keessa jirra. Mana biraatti obboleeyyan keenya ijoollee dhaqaadhaan dhahamtu jirti nu keessatti uleedhaan illee kan dhahamtu. Namni hundinuu jira kaa ijoolleen Hundi seenne. keessanuu riyaala 100 yemanii maaliif hin taane warri Yemeni ijoollee hundinuu irraa. keenya yaallannaati waan qiisaa qabdanirraa wayi sassaabaati ijoollee kana mana Baatee ba'u mani baasni uummata. waan qabnurraa mee waan qabnurraa qabsoo har'aa irratti ijoollee lama nu jalaa miidhame. Askarri ba'ee jira ba'an. Ijoolleen nu jalaa miidhame ammas immoo bakka qabannee naa'umsa yaa nuti seenne amma. Inni koreen naa'umsaa gara kana taa'aa nuun jettu. Seenne, seenne, yoo inni boo. Gallaa kana keessa kana keessa akka hin Yalla. taane. Mee tattaa'a tattaa'ame tattaa'ame dalga gara tattaa'ame hundi keessan bakka qabadhaati tattaa'a. Amma koreen naa'umsaa Ganamaan dhufne kana boroo wayii jiranne ganamaan dhufne. Gisee dhufne as kana seenanii Amanamummaadhaan ijoollee keenya kana yaalchifnaati amanamummaadhaan warra Difference between Oromo. What the difference between Oromo people for another refuge? Please stop, stop, no, stop, no, bleeding, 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 stop, genocide, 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 stop, genocide, genocide. We will live, we will live. We will live. We will live. We will live. Freedom. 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 We will live. We will live. Freedom. Freedom. Yalla ayyee. أخذوا من حقوقنا وإحنا لاجئين مساكين، الصوماليون الأوروبيين جميعا الإفريقيين، نحن مبهدلين في اليمن. يا عالم شوفوا علينا، شوفوا لا حقوقنا، حرام عليكم، آذونا في اليمن، ظلمونا، أما تخافون من الله؟ ساعدونا يا ناس، اسمعوا أصواتنا، إحنا من الصومال، إحنا من الأرماء، إحنا من إثيوبيا، نحن عالم اللاجئين، ليس لنا حقوق في اليمن، لا يجيبوا لنا حقنا، ضربوا أزواجنا وأحرقوهم وأقتلوهم. يا عالم شوفوا إلى أصواتنا، خرجنا بسبب مظاهرات بأن نخرج من دماء أهلنا. يا عالم شوفوا أصواتنا، اسمعوا علينا. نحن جميعا الرجال والنساء والأولاد والبنات، الأطفال والصغار والكبار، يحترمونا. احنا ليس كالحيوانات. احنا مش حشرات. ليس احنا حيوان، لنا حقوق. احنا ابن ادم، خافوا من الله. احنا بشر، لا في ظلم في الاخر. احنا مسلمين معترفين في الاسلام. اقتلتونا وين دمرين أدار صومالي نحن دمتين. Iddoo kana afaan Amaaraatiin. Enough! Enough! Genocide! Genocide! We need, like, funding. Please, stop, like, funding. Please, stop, stop, bleeding, bleeding, bleeding. We need, happy, happy. We need, freedom, freedom. We need, one life, one life, one life. Please, please, stop, stop, genocide. እንግዲህ እንደምታዩት ነው። UNHCR እኛን ማውጣት አይፈልግም ከዚህ። እኛም ማንም ደማና የሚያደርገን የለም። እንደምታዩት ለ15 ቀናችን ነው ዛሬ። መልስ ይሰጣል ተብሎ እስካሁን ድረስ ለእኛ መልስ አልተሰጠንም። ህዝቡ እንደምታዩት ነው። ምግብ ከውጭ ነው የሚመጣው፣ ሁሉ ነገር ከውጭ ነው የሚመጣው። UNHCR እኛን ማውጣት በፍጹም አይፈልግም ከዚህ ሀገር። እኛ ወገኖችን ውጭ ያለዎችን ምንድን ነው የምትለው? ብትያቸው እንዲረዱ እነሱ እንዲረዱና ከዚህ ሀገር እንዲያስወጡ ሁሉም ያለበት ቦታ ይናገሩልን በይ። እንግዲህ ውጭ ሀገር ያሉት ደግሞ ወገኖቻችን ለእኛም እንዲረዱና መፍትሄ እንዲፈልጉን እኛን ማገዝ አለባቸው። ምክንያቱም እዚህ እየተሰቃየን ነው። እንኳን ቀርቶ በውጭም እንኳን የተሰቃየን ነው። እየተሰቀቅን ነው የምንገባው፣ እየተሰቀቀን ነው የምንኖረው፣ እየተሰቃቀን ነው እስከ ዛሬ ድረስ የምንኖረው። የሰው ቤት ራሱ በየቤታችን እየገቡ እያሰቃዩን እኛን እየቀጠቀጡን ብዙ ነገር ነው በእኛ ላይ የሚሰሩት። እኛ እዚህ ሀገር መቀመጥ አንፈልግም በጭራሽ። እሺ፣ እናመሰግናለን።